Mazangama la fambatu, Mazangama la fambatu, talba fachafa tatati, talba fachafa tatati, tokodu e. Yo yar kafone da wato taf dagge fatata kenya kun saganta kenya saganta kan ke shoti kopi gingil charati ega torban lamaf sinjala baden ture harli torban lamanara te bolesa ken gota kenya hayu kenya ragdu kenya qorata sena kenya artista calu ratge oromo ba ye gedisise oromo ba ye kamsise nama kasi wa brada bon ba ye nama dukupsa ba ye nama tedagama anelli halu makana fin yero gabab du daftur ballam man kana hamiletin do fesin taso wanani qamne fan bade ba ye mira kenya nu tokame acen hayuda acen gota acen ragdu kenya egre oromo tilmame nama nu raguda sena darbes nama nu yada tura haala keessa jirtuttis immoo jirra jedhee nama nu jajjabeessudha. Nama akkasii of biraa dhabuun baay'ee nama gaddisiisa. Maatiinsaa, ijoolleen, haati manaan, abbaa fi haati obbolaansaa bakka jirtanitti Waaqayyoon jajjabina isiniif kennu hunda keenyatu gadda. Aceennuuf goota obboleessa keenya keessumatti iyyuunaaf hiriyaa cimaadha. Gorsituu kooti. Haceen hayyuu keenya. Hacee of biraa dhabuun baay'ee nama dhukkubsa. Baay'ee baay'ee yeroo hamaa kana keessa yeroo itti Oromoon isa barbaaddu yeroo itti ijoolleensaa maatiinsaa hundi keenya isa barbaadnu kana keessatti yeroo gabaabduu kana keessatti nu biraa deemuunsaa baay'ee nu gaddisiise. Yeroo gabaabduu akkasitti deema jedhee guyyaa tokko yaadee waan hin beekne farrifadhe. Ganaa waggaa 50ffaasaa yeroo inni itti wallee jalqabee waggaa 60ffaa 70ffaasaa kabajanna jedheen eegaa ture malee yeroo gabaabduu akkasitti nu biraa deema jedhee yaadne. Garuu egaa qabsaa'anni kufa qabsoo nutti fufa baay'ee nutti dhaga'ama baay'ee nu miidheera. Garuu miidhama isaa kanarra immoo bakkuma jirutti istaakii taanee dhaabbannu otoo hin taane qabsoo haceen eegalee qabsoo haceen itti wareegameef kana galmaan ga'uudhaaf Oromoon biyya alaa biyya keessaa jabaatee hojjechuu qaba. Kaayyoon Hacee yeroo hundumaa waa'ee tokkummaa Oromooti, waa'ee jaalala Oromiyaati, waa'ee uummata ofii kunuunfachuu, uummata ofii ajajamuu, uummata ofii tokkoomsuu irratti yeroo aarsaa inni dabarse nutillee daandii inni jalqabe kana fuunee galmaan ga'u nurra jiraata. Haceen nama tokko miti. Haceen sagalee uummataati. Haceen raagduu uummataati. Nama akka Hacee kana argachuun baay'ee ulfaata. Oromootti yeroo baay'ee itti furata. Nama kana of biraa dhabnee, nama kana of biraa nu jalaa furatan, ija keenya duraa furatan, nama kana nu jalaa furatan, haamilee uummata keenyaa cabsuuf, haamilee uummata keenyaa daakuudhaafitu tokkitti akka kuma Hacee keenya nu jalaa furatan. Egaa qabsoon bakkuma jirrutti istaakii goonee hafne otoo hin taane, dirqamni keenya kaayyoo Haceen itti wareegame fuunee galmaan ga'udha. Kana yoo goone Hacee jiraachifne jechuudha. Kaayyoo Haceen itti wareegame kana fuunee yoo galmaan geenye Haceen ni jiraata. Hacee ija keenya duraa fudhatan malee laphee keenya keessaa hin furanne. Sagalee isaa gurra keenya keessaa hin furanne. Yeroo hundumaa sammuu uummata Oromoo miliyoonii 50 keessa jira. Haceen nuuf goota. Haceen nuuf hayyuudha. Haceen nuuf raagduudha. Haceen gorsaa keenya. Oromoo gorsa, Oromoo jajjabeessa. Waan darbees nu yaadachiisa. Waan dhufuuf jedhu immoo akka irratti qophoofnu nama nutti himaa tureedha. Kana gochuudhaan haamilee uummata keenyaan cabsan. Kana gochuudhaan qabsoo uummata keenyaa dudduubatti hin deebisan. Haceen tokko nu biraa deemu malee Haceen miliyoonni dhalatee bula. Haceen ofiisaatiif jiraatee hin dabarre. Hacee hedduu obboodatti nu horee darbeera. Waaqayyoon kanneen akka Hacee hedduu jiran nuuf kaasa. Kanaaf uummanni Oromoo biyya alaa biyya keessa jirtan maatiin Hacee haamileen keessan hin cabin. Haceen yeroo hundumaa laphee keenya keessa jira. Haceen yeroo hundumaa sagaleen isaa gurra keenya keessa jira. Haceen yeroo hundumaa akkaataa waltajjii irra deemu ija keenya jira. Irraanfachuu hin taanu. Lubbuu isaa qaalii, lubbuu isaa bareeddu sana ijoollee sadiif utuu hin jedhin uummata Oromootiif dabarsee kenna. Bara baraan yaadatama. Seenaa Oromooti. Siidaa Oromooti. Laphee keenya keessaa bakka qaba. Jireenya keenya keessaa bakka qaba. Tarree goototaa keessa jira Haceen. Irra Hacee dhabne jennee mooraaliin keenya, hammileen keenya tuqamuu hin qabu.
gumaa cee baasu kaayyoo cee galmaan geessisudha. Ijoollee babbareedduu sadii immoo nuu dhiisee deemee jira. Ijoolleen hacee kun ijoollee keenya. Ijoollee hacee akka abbaatti illee yoo ta'uu baanne hamma tokko akka abbaatti sii jirra jennee ijoollee kana Oromoon biyya alaa biyya keessaa kunuunfannee guddifachuu qabna. Yeroo ammaatti waldaan maccaa fi tuulamaa goofandii bananii jiru ijoollee kanaaf sababii ijoollee kanaaf jedhame waldaan maccaa fi tuulamaa dhaaba amanamaadha. Waggaa 50 ol uummata Oromoo keessatti hojjechaa ture waan ta'eef Oromoon biyya alaa biyya keessa jirtan hundutti keessan hamma dandeessan goofandii kanarratti kaffaltanii ijoollee hacee cinaa akka dhaabbattan ijoollee haceetiif siidaa tokko keenyeefi waan isaanillee ittiin jiraachuu danda'an tokko yoo lafa keenyeef mana isaanii ittiin keessa jiraachuu danda'an tokkollee yoo ijaarreef abbaa isaanii jiraachifne jechuudha. Nutis hacee jiraachifne jechuudha. Jaalala keenya afaan irraa gara hojiitti agara akshiniitti akka deebifnu kabajaa guddaadhaan afeerraa isiniif godha. Hamileen keenya nuun kufinna. Dhugaadha baay'ee nama gaddisiisa baay'ee nama rifaachisa. Nama akka hacee kana argachuun salphaa miti yeroo dheeraa nurraa furachuu danda'a. Hayyuu raagduu keenya nama saburii yaadee nutti immoo nama sakaleessa keessa turre nu yaadachiisu nama saharraa keessatti immoo nu cimsudha. Haceen akka waltajjii irraa yeroo intarviyuu ta'ee miila warra kaate haasoo miti jireenyi isaa jireenya baay'ee nama kabajudha. Namaaf ulfina qabudha. Kabajaa hundaa caalaa garuu uummata isaa baay'ee kabaja. Waan uummata isaatiif hin malle hojjechuu hin barbaadu. Waan uummata isaatiif hin taane dalagee hin beeku. Waan uummata isaatiif hin taane sirbee hin beeku. Yeroo hundumaa kaayyoonsaa uummata isaa gammachiisudha. Kaayyoonsaa yeroo hundumaa laphee uummata isaa keessa taa'udha. Har'as haceen siidaa ta'ee laphee keenya keessa taa'a bara baraan. Bocannee laphee keenya keessa jira. Sagaleensaa gurra keenya keessa jira. Ija keenya dura jira. Inni irraanfannu. Irraanfachuufis hin taanu. Hacaaluun yeroo lubbuun jirutti CBC Afaan Oromoo irratti waa jedhee ture. Waa'ee abbaa isaa gaafa inni wallee jalqabe kaasee haala isaan ittiin isa simatan irratti gaafa dubbatu isa seenaa isa durii haasa'eetu amma garuu jedhee haceenu. Amma garuu kan abbaa kiyyaa duwwaa miti jedhe kan uummata Oromoo jedhe. Haceen kan kooti, haceen kan keessan, haceen kan hunda keenyaati. Ijoolleen isaas kan keenya. BBC Afaan Oromoo irratti akka jedhee haasa'e. Akkasii gaa amma gaa yoo jaallatee si hojjibbeesse silaa hoo. Maal godhatte? Amma kan isaa qofa miti kan uummata Oromoo guutuuf. Kan maatii kootii qofaa duwwaa miti jedhan kan hundeessaa qofaa miti amma yeroo ammaa kanatti kan uummata Oromoo duwwaati. An qabeenya uummataati jedha. An siidaa uummataati jedha. An sagalee uummataati jedha. Maatiin koo naadha shaniyyuu malee an kan uummata kooti jedha. Akka aceen nu abdate kana akka aceen kan uummata koo nuun jedhee atis kan keenya jennee hasimannuuf. Atis kan keenya jennee har'a ijoollee isaa cinaa dhaabbannu. Haceen kan keenya ijoolleen isaas kan keenya jennee ijoollee haa guddifannu. Haceen biyya alaa baay'ee irra deddeemeera. Artistoota Oromoo keessaa akka adda ta'etti biyya hedduu keessa deemeera. Garuu jireenya biyya alaa isa mararsiisetu hin taane uummata koo keessatti qeerroo keessatti qeerroo fawwaadaa gale biyya koo keessatti falmee du'aa jedha. Geerarsa baay'ee irrattis dubbateera. Maaf angola naanna'aa uummata saba kootiif falmee du'een Jeneraal Taaddee Birruu koo taa'edha. Saba kootiif falmee du'een Waaqoo Guutuu taa'edha. Saba kootiif falmee du'een Jaarraa Abbaa Gadaa ta'e. Saba kootiif falmee du'een Laggasaa Wagii taa'edha. Saba kootiif falmee du'een Baaroo Tumsaa taa'edha. Yeroo artistoonni Oromoo sirba adda addaa wallisuudhaan, sirba siyaasa adda addaas wallisuudhaan lubbuu isaanii baafachuudhaan biyya alaatti baqachaa turanii haceen garuu hin baqadduedha. Sabicha gidduu taa'een seenaan kun jijjiiramuu qaba. Seenaan artistiin Oromoo wallee wallisee baqachuun kun jijjiirame an uummata koo gidduu taa'ee aarsaan irraa barbaachisuun kennaa'edha. Rakkoon kun hundumaan akkasatti dhufu ni beeka ture. Gaaffiif deebii yeroo adda addaatti miidiyaa adda addaa irratti godhaa ture irratti dubbateera. Rakkoon adda addaa akkatti dhufuuf deemu akkatti dhufaa tures dubbateera. Doorsisi adda addaa akka irratti deemaa tures bareera. Garuu aarsaa kana kaffaluun qabaa'edha. Fakkeenya ta'uun qabaa'edha. BBC dhuma afaan Oromoo irratti dubbatee ture. Artistiin Oromoo waa'ee quuqama sabasaatii sirbee yookaan waan itti dhaga'ame sirbee yookaan hin dhamaa yookaan hin ajjeefama kanaaf biyyaa bahuu qabadha. Kun dhaloota kanarratti dhaabbachuu qaba. Yaalatamus jibbamus dhaloota kanarratti dhaabbachuu qaba. Maaliif jennaan artistoonni Oromoo waan itti dhaga'ame sirbuudhaaf eeyyama eenyumarraayyuu gaafachuu qabu jedhee yaaduun. Jalqaba gaafan sirbu eenyumtuna dirqisiisee miti.
yokan mata dureen atti kennee miti waan haqaati. Seenaan artistiin Oromoos quuqama uummata isaatii sirbee biyyaa baqachuun kun dhaloota koo irratti dhaabbachuu qaba jedhee aarsaa kana kaffale. Yeroo adda addaatti doorsisa adda addaa akka irratti gaggeeffamaa tures gaaffiif deebii hedduu irraa isu banneerra. Garuu aarsaa kana kaffaluun qaba jedhe. Dhaloonni ammaa kana irratti dhaabbachuu qaba jedhe. Ani baqadhee biyya Oromaa jiraachuunuma danda'a ture. Kanaadaa dhufee ture, Ameerikaa dhufee ture, biyya Awustiraaliyaa deemee ture, Awurooppii kana keessa naanna'aa ture. Garuu jireenya sanarratti hin taane seenaa dalagamee darbuu qaba. Seenaa kana an dalagee qabu narratti dhaabbachuu qaba. Artistiin quuqama uummataa wallisee quuqama uummataa dubbatee biyyaa baqachuun hafuu qaba. Anarratti dhaabbachuu qaba kan jedhuun aarsaa kana fudhate. Akkasumas artistoonni warri sirna darbeessuun faarsan iyyuu biyyachi keessa jiraachaa jiru. Ani garuu maaliifan jiraachuu hin danda'u? Ani maaliifan biyya koo keessa jiraachuu hin danda'u? Baqe kun narratti dhaabbachuu qaba jedha yeroo dhuma sana BBC Afaan Oromoo irratti ammas. Warri sirna darbeef dibbeedhaan iyyuu kana biyya keessa jiraatu isaanuu ammas dibbeedhaa jiru. Garummaa suma jiraatu keenya addatti maali? Kana quba qubachuus qaba uummanni keenya. Aceen yeroo baay'ee isa kaleessaa nu yaadachiisee isa har'a keessa jirutti immoo akka jabaannu nu godhee isa gara fuula duraa immoo nama raaguudha. Haasaa isaatiin gaaffiif deebii godhu keessatti xaba isaa keessatti wallee isaa keessatti. Bakka kanatti Aceen CBC Afaan Oromoo irratti yommuu dubbatu artistoonni sirna durii leellisan har'as leellisaa jiran nagaadhaan jiraatu jedhe. Artistoonni quuqama lammii isaanii sirban artistoonni Oromoo garuu maaliif nagaan hin jiraatanii? Maaliif nagaan jiraachuu dadhabanii? Ummanni Oromoo kana baruu qabaa jedhe. Nagaadhaan jiraachuu akka jiraachaa hin jirre nutti himaa jira. Akka nagaa hin qabne mootummaan ajijjiiramu iyyuu malee Hacaaluun nagaa akka hin qabne. Sirna durii warri leellisan har'as leellisaa jiran biyyattii keessatti garuu nagaan jiraachaa jiru. Nuti garuu maaliif nagaan hin jiraannu? Ummanni Oromoo kana baruu qaba. Nagaa hin qabnu. Doorsifamaa jirra. Waan adda addaa nurratti gaggeeffamaa jira. Haga sadarkaa lubbuu keenya uummata keenya keessa teenye kaffalla jennee waadaa ofiif galle malee doorsisi nurratti gaggeeffamaa jira. Artistooti keenya nagaadhaan jiraachaa hin jiranidha. Ummanni Oromoo kana baruu qaba. Ummanni Oromoo waa'ee artistii dagatee jira. Ummanni Oromoo waa'ee artistiitti quba qabu malee artistii quba qabaachuu dhiisee jira. Artistii quba hin qabaniiru artistiitti quba qabu malee. Har'a doorsisa addaatu immoo artistoota Oromootiin gaggeeffamaa jira. Karaa mootummaatiin, karaa uummata qofaatti dhiiste, karaa mootummaatiin immoo warri sirna durii leellisu har'as leellisaa jiran nagaan jiraatu. Nuti garuu nagaan jiraachuu hin dandeenye. Uummati keenya kana nuu beekuu qabu. Yoo duunillee kana nuu beekaa jechuusaati. Yoo lubbuun isin birallee hin jiraanne kana nuu beekaa. Nuti nagaan jiraachuu irra hin jirru. Doorsifamamaa jirra. Yeroo darbe OBN irratti dhufee gadi ba'ee haasa'ee ture. Artist Hacaaluun utuu gara OBN itti dhufin dura aniifinni olola isa irratti waggaa lamman gaggeeffamaa ture kan irratti waliin haasofne yeroo baay'ee. Olola kana akkamittiin dhoofna? Akkamittiin mee uummatatti gadi baatee dubbattaa? Maaliif gara qaanqee shawuutiin illee gadi baatee hin dubbattu jedheen akka obboleessaa, akka hiriyaatti wajjin mari'achaa ture. Nan dhufa qaanqee shawuutti hin dubbanne, intarneetii gaarii barbaanne garuu miidiyaa gurguddaa lamaanin jalqaba gadi ba'aa. Naa obsi irratti hojjechaa hin jira, miidiyaa gaggaafachaa hin jira. Naan jedhe arraba isaatiin. Har'a inni fuula Waaqayyoo jira. Sagantaa qindeeffachaa akka jiru natti himee ture. Waaqayyoon garuu yommuu isa jaallatu Haceen jaalala guddaa qaba. Uummata isaa biraas Waaqa biraayis waan jirtu hundumaa lafa nuu kaa'ee deeme. Har'a lubbuun nu bira hin jiru. Hacee har'a deebisuu dandeenya? Sokkeera. Kaayyoo isaa garuu galmaan geenya. Kaayyoo Haceen itti wareegame galmaan geenya. Tokkoon tokkoon Oromoo biyyoota adda addaa irra jiran waadaa galaa jiru. Kaayyoo Hacee galmaan geenya. Har'a Hacee of biraa dhumnu malee Hacee mileenatu nuu dhalachaa bulaa jira. Kaayyoo Haceen itti wareegame kaayyoonsaa uummata Oromoo tokkoomsuudha. Tokkummaa uummata Oromoo irratti hojjechuudha. Kanammoo galmaan ga'uudhaaf Oromoon bakka jiru waadaa gale. Nutis gama keenyaan waadaa galaa jirra. OMN irratti Haceen gaafa dhufe haasa'e olulli waggaa lamman kana narratti oofamaa ture nan beekaa jedhe. Qaama kamiyyuu miti jedhe. Nama kamittiyyuu quba hin qabu jedhe. Mootummaa keessa narratti oofamaa jedhe.
Olulli naratti ofa majiru arraba sarra dubbate walinna geffan. Namni garii nagarte targeti inni barbaadu keessa yoo ati seenuu fi baatte waan barbaade jechuu danda'a. Ololli kun eessaa kaate betta? Warruma qaama mootummaa keessaa baate. Ololli kun. Ololli amma Hacaaluu irratti gaggeeffamaa ture kun maqa balleessiin adda addaa lafa fudhate mana fudhate mana maaloo godhate mana mukaa ijaare jinnii godhe cirrabee makarrabee jedhamee ololli irratti oofamaa ture kana hundumaan eenyuun akka irratti oofsise nutti hima jechuudha. Qaama mootummaa keessaa beekna mana mootummaa keessaa beekna. Kan irratti oofsu wal'aalee mitiidha. Garuu waan isaan Oromoo irratti godhaa jiran Oromoon Oromoo ajjeesisaa jiran kana waan an gammadu isinitti fakkaata. Waan isa afaan qabeetu ture. Akka inni dubbanne waan isa callisitu jira. Malee wal'aalee mitiidha. Gammachuun qabu jedha. Waan isaan Oromoo irratti gaggeessaa jiran kanaaf an gammachuun qabu jedha. Olola kanammoo kan irratti gaggeessaa jirus mana mootummaa keessaati jedha. Dhaaba kamitti quba hin qabne nama kamitti iyyuu dhuba hin qabne mana mootummaa keessaa irratti gaggeeffamaa jira. Waan an gammachuu qabu sitti fakkaata? Waan amma ta'aa jiru kana. Oromoon du'aa jira. Inumaayyuu waa tokko sitti bara wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'uu kun dhageettii qaba ture. Amma dhageettiin qabu beekta? Maaliif seete? Oromaa miti kan nuti wal ajjeesaa jira. Nuti wal ajjeesaa jira Oromoo immoo maaltu isa dhibeere? Gammachuun qabu. Waan amma deemaa jiru irratti gammadee kan hin callise. Waan amma ta'aa jiru irratti gammachuu qabaadhe inni tolee miti jedhama. Inumaayyuu durii gaafa Oromoo hunduu dhageettii qabaadhe gaafa wayyaaleen ajjeesu. Har'a garuu Oromootu Oromoo ajjeesa waan ta'eef dhageettii dhabaadha. Har'a warri masaraa mootummaa keessa jiran kun har'a warri pirezidaantii naannoo Oromiyaa ta'an kun Oromoota. Poolisii isaan leenjisanii ergaa jiranis Oromoota. Isaantu Oromoo ajjeesaa jedhama. Ani garuu kan hundumaatti gammadeen callise mitiidha. Gammachuu qabaadhee mitiidha. Abiy Ahmed karaa sirrii irra hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warra hin jira. Kan keessa kan fudhatte jirti. Baay'ee jalqabuma iyyuu waan barre namni na dursee qeeqee hin jiru. Garuu dhugaa namaa baasuurra. Wikinasii namaa baasutu namatti ittiin kun dhufe. Amma sirrii irra hin jiru. Ana akkamitti sirrii irra hin jiru seete? Inni Oromoodha. Harki isaa dhiiga Oromootiin xuraawuu hin qabu. Sirna amma gaggeeffamaa jiru kunis karaa sirrii irra hin jiru. Warra amma biyya gaggeessaa jiran kunis karaa sirrii irra hin jiran. Nama Oromoo ta'e harki isaa harka dhiiga Oromootiin xuraawuu hin qabu. Yeroo jalqabaatiif haca'een gadi ba'ee kan hundumaa dubbate. Yeroo jalqabaatiif gadi ba'ee quuqama gammachuu akka hin qabne waan amma deemaa jiru irratti waan Oromoon ajjeefamaa jiru kanarratti waan Oromoon du'aa jiru kanarratti karaa ittiin haasa'u dhabee har'a garuu gadi ba'ee gaafa dubbatu har'a garuu gadi ba'ee gaafa dhugaasaa dubbatu har'a garuu gadi ba'ee quuqama uummata isaa keessa jiru har'a garuu gaafa dhiiga Oromooti namni Oromoo tokko dhiigi isaa laaqa harki isaa laaqachuu hin qabu jedhee haasa'a. Oromoon sirna kan keessa fayyadamuutu hin jirtu jedha. Oromoo waan adda waan fayyadu qabdi. Baala gizee dhamte gizee du'aati illee naaf taakku waan godhamtuuf. Warree baan deemaa beekta magaala kana keessa. Jira wanti inni fayyadame. Abaarsa naftanyaa fayyadameera. Erga jirri kun gara aangootti dhufani waan Oromoon fayyadame abaarsa naftanyaa deema. Waan Oromoon bu'aa buufates kanumaa jedha. Magaalaa kana keessatti warreebaa deemaa jira. Magaalaa kana keessatti na doorsisaa deemaa jiru. Magaalaa kana keessatti yeroo adda addaa ajjeechaan du'aa irratti akeekaa ture. Yeroo adda addaa karaa itti cufanii doorsisaa turan. Yeroo adda addaa rakkisaa turan. Karaa itti cufaa turan. Oromoo kana godhaa ture miti. Sababiinni Oromoof haasa'uuf ati dhiphoodha. Saba ati maaloodha. Ati dudduubatti hafaadha ittiin jedhanii rakkisaa turan jechuudha. Rakkoo ammanan taanetu irratti gaggeeffamaa ture. Manaa bahu haga dadhabutti konkolaataa isaa keessatti baay'ee isaa rakkisaa turan. Kanaafis immoo ragaan viidiyoo karaa keessatti gaafa isaan karaatti cufanii namoota wajjin wal coqqolan viidiyoo arganne kanas ni ilaalchisa. Thank you.
Aro Kenya, Kota Kenya, Ragdu Kenya. Yero addaddat magala Finfinne ke sati yero dodo sanira. Yero ni be'e tigaluda tabira. Kuni ga wan video nkabe malesa kan video nkabar la heddu jira. Yero ba'i dorsisu. Malif dorsisu ade miti. Nama jise miti, nama same miti. Wan kukama ummata sati dubbatu. Wan sena darbin yade chisuf. Wan isa borinu timuf ija Kenya wan tef onne Kenya wan tef araba Kenya wan tef dursi sikana jiram ni torti ga kefa wan ni to bufan ne kana hede araba kana bufan ne de ba'af galad owan hirakisan motum mangu ya tokko kana ilal chake sa gol erle wardian namnef nama bekama nama ummata mileni shantama bakabwe sagale ummata taw nama utu marfi daf tankin suratin dina fundura dabate wallisu utu ango oromo qabanne oromo teksa god afture utu motumman oromo jirate nama kanafte ka god afture harag emunni dem kadi ba ani bo ummal nu gargar motumma ke sarra kadi ba tan yu bo samman nu gargar waggato ko waggala man kana ke sa dorsa kana njen isa bara wayane ci ala amma dorsa addatu tiga ke fama jir ila be galu ndando maafif ko de gan ummata satif wan falmu ko kama ummata satik mi ra ke sa te gale wan dubbatu kanaf biya ba satik ke salle jiraachu ndande namni biye sake setti akkas ndor sifam namni biye sake setti akkas nariyatam bakkan konkolata da beti ittiyani arrafsa bakkan ne demu tokkiti sati onne zagaru agar tarittu vio evan romo ratti dubbate tura dor sawa zaratti ge ge fama tura kale sa akala ko sa kan sa abiye kanatti nanno saati kuda tokko gara ke tigalu da fe onje u nanno mexico kolleji komersi buketti jolle kubalalte batu fakkata t-shirti de garawante kawatetti almost la kosa nama kutan kutan nama tau batan kongkolata ave nama bibisa jurutti musani apa nama ratina titipoda ati zanya da jedani wantu ta gara gara na tibu ani wani miliki yarattin tini tau ano firrado wudaf nalani ko narati wanin tani alu barbadani kuniga magala finfinneti kumbiya hada fa basatiti biya fal mef ke se jiraachu dadabe bara oromon ango qabata jiramu gesa tokiti ke nya kasnu jala dorsisu aro ke nya kasnu jala dorsisu kana motum manku bawo qabachu wallaleti akka garetti beku protectioni mal golanif kashala bota biya alati gashani garu wardiya dan dense so qaro oromo kana farra mal godanif haraga di baani nutti bo mal gati qab haraga di baani immi man angala so mal gati qab haraga di baani mana barom sa kana jarra kana gona jechun mal gati qaba yero ni lubbu njirutti e gumsa tokko kana ngonef dubbata te ragan no julay ke se dubbate barakuma la maf kula sadde julay ko torba sana asittis dorsi sadda turatti ge fama tur wardiya dab dani tufi
kashala bebiya alati galte nama arab sito fo wardiya dabdu dabdani lappe oromo kanaf onne oromo kanaf qaro oromo kanaf goota oromo kanaf me mal gootani harra kana jarran mal nu gargar ergini deme buwa mal nu buzer gini deme oromo ni uni jarata motum manaka nu jarum barbad wahane sin jartan sanatti bitan gammachunko yero ni lubbun jiru tiksuture yero ni lubbun jiru eguture yero ni lubbun jiru wardiya ramadani fi ba afgalesa esituture harra garu wanaka oromo ngodo tidubatto oromo nace rasasa kasetti qabetti du kaso miditi ijahaman lalud namatul fata burba hasan sa kolfisa hojinsa kabajan ni namaf kenu kafa nama dungato asjala nama dungata harka nama qabe namrande moje qukam ummata sa giddu de me ummata bukke giddu yero gargar wargajira mimman sa dangalase qaro akasi karatnu jala hambista qaro akasi wardiya malabdan qaro akasi ti protectioni malgotan qaro akasi ti egumsa malgotani raga di batani imi mambu su manu gargar bal bi hal izin ti mata tesa du bateram du agidun de ma jedem oromo mi te kan do ursa ju mal go di jede oromo mi dam nishan is mal go di jede for what sagale ummata sati kin binne ke satil le kana goda ma tura jette le kana dubbatan oromo wal dawsisu oromo walitti busu oromo addan digu daf ka yon ke san kana aba oromo timata sito biyo era ti oromo na dor saji ranjen aba na dor saji ranjen ne kashalabbe magala binne ti agar tan tu video innis dubbate da kuba qabdu kuban qaba nan be ka anis wagame ka durabe ba afgale sa isa dogu tokkiti kenya nu jala furatta tokkiti kenya harra garu kana kana mantra tani mangari busani ga ba busani shem namona kasi ku mirga argane ta garte fayyadamani ya karawatu da sotu an kana bigi kum bi ya herri ti herri jiruda seran ala sera da wogo da tani kamutin sera akka gafi mata dara da bartani ifana maji fani sana mai dan sana mare ban kana kadaban qabso ne male akaba na gene akabara ba de takka nama akabala do wi tok miti akadun fatis akatera tis nam ne fura e wala lage amo ne fura amo ta sana ho de fani fura tite suda erga fur jirate erga matuma dile jirate nam ni duwa malo fe gatare amo ne gurmane dan tar kale to kuma ne wona ma adde su tai ya ne ja da kan yona ma rebu tai na ma san su tai kan san sai ratti ne su ne su ringi ru ta nani kun ratti sa da chu da o gala mun dura sai tin har a julai ke sai jira ku ya shan boda kuno o gala mun fa sati bi ya sai ringi re awwe dan ba tai na ma dor su sai e o dor su kar oromo miti kan dor su oromo on ija hama an ilalu nan da wace lappe oromo kai sajir namni oromo te ijahamati dilal wace mal gotan seyratti diyesitani tubi wagalam man harra gano akasiya mudorsan voa media gudarat gadbe yase kandiba magala finfinne musalas magala no finfinne turan obashi mallese le presidente oto batan mumichi ministera sa chumature me harra sida sa ijarra mana barum saati maqamo gam nagari da wanga de da utu lubbu sa nu mo ke settinu e dentu te sila harra kun ndu ma nuf sagale ummato oromo milen shan tama jala am furati stan akka doktor abiy warana sa ajaje akajawara jesu lokan qabsa oromo hayu to ko akajesu naftqanyan halkani guyara to jecha jirti akka doktor abiy warana ajaje jawarin yokis hayu oromo to ko ransri debia warana sa ajaje akajawara jesu
yokan qabsa oromo hayu tokko akka jesu naftqanyan halkani guyyaratto jecha jirti jawarin yokis qabsa hayu oromo tokko akka ajjefa mane fratto jecha jirti qabsa kenya hayu kenya chuda jawar yokis qabsa hayu hayu kenya qabsa kenya sagale kenya ragdu kenya rage sinitti mera doktor abiyi warana sajaji jawar rajini debia akka doktor abiyi warana sa ajaji akka jawara jesu yokan qabsa oromo hayu tokko akka jesu naftqanyan halkani guyyaratto jecha jirti Dr. Abiy warana sa ajaje jawarin yokis qabsa hayu oromo tokko kasena jistu ratto jitama jira hayu kenya nu jala jefam qabsa kenya nu jala jefam rage ra calun fun drogu edu batera hayu ni saulin jiru qabsa ni saulin jiru galma barkume wayano ta fundura dabate tanki fundura dabate oto hin salfatin oto tin qamfatin uqama ummata sati kan dubate biye saraton bakatin biye sa kaysa tae kan falmade qabsa hayu ayya akka oromo to kotti malto sitte daga ma cala to oromo da oromo da af iya torte wona njette ayya jollen daggala ke sajirtus diga kiyana okay gafa shi ruku tamte refa shi facebook irattargu na dukuba kaisaki ijollen asi bobba famte dem to kunisi makasera kabachi sudan oromo hajalu ijolli dagale yirtu hille kabaja qaba hajalun ijolle naga esib najettele njivamde biye ke sabach ate fille naga qaba wal abin sa oromo giddu tinqa harawantani wal abin sa jolle bosona jirani wajin qabu fakke sitani ololaratto sistemiti harawantani acalun ijolle acijiro jiwol dabbi qabate isangala fatayetti dubbatam kan arraba sarra dubbate ijolle bosona jirtu ijolle bosona jirtus ijollen naga eksisu dabbiye ke safacate yero sen wore gamte akka oromo to kotti na dukku sai na dukku baide jarri walillem bojan beta yol boji ani sakata san disrespect wal godan kana gafa argitu Urumun maga si jibbi si sabeta. Urumun rati ukasu argu rachal. Aya. Dua waya beta. Warri obbafate, warri joe kun. Aya. Obbafate. Warri umin wanro, nuwarra jiru, lubbun anjiru, warra kanna lala jiru da beta. Warri lubbun de, men obbafate. Hala arra urumun ke sajiru. Yero urumun wala jesan argu chala wantana maduku sunjiru. Rurun, ammalle, hikanar ganebar, Ya kasarra wotami ne betta. Okay? Inna god ef satu beka. Wan god ef. Garu akake yatti. Aya. Ta ummal. Malif. Nama harki igni ummata qulqullu harka jiru. Ekera kamitti yadanno gote bi manaki qarqara gota. Ta unni akake yatti ga kun sigale. Gafif debin ku woru magalatti kan media ratti gallakke fame. Gafi debi kan tumurati kana calu jun gafa de demi lamati jun gafa de demi lama kana calu sena darbe ba ye kesa waye farda gorgis kesa dabatu sana waye minilikra waye malira waye masara motumma kesa ti sida dabate ujuwal qabate wan ba ye nunje nuti intalera henture jun gafa de demi shani buyasa di boda doktor abiyin debi kenani du Hajalu nde satif. Aro kenyaf. Kota kenyaf. Hayu kenyaf. Jung gafa di demishani. Shagar da bong gafa e bifam. Guyasa di gafib debi hajalu nde gigot e boda. Gafa guyasa di. Doktor abiyin umata fundurat di gamma chung kaman. Dur gafa warsha da ban baie gammadu. Dur gafa warsha e bisu da kan fullisani baie kolfa. Guyasa nagaru ari langguta mani. Gafib debi hajalu hunde satif. Debe akka kennan walillallah
ወደ ኋላ የሚመለከት ህዝብ ወደፊት መጓዝ ይቸገራል። ወደፊት መጓዝ የሚፈልግ ህዝብ ደግሞ ወደ ኋላ መመልከት ያለበት ዛሬን ለመስራት እንጂ በትናንትና ውስጥ ለመኖር መሆን የለበትም። ኢትዮጵያ አሁን ያለችበት ሁኔታ ወደፊት መበልጸግ ላላት ፍላጎት ምንም አይነት ችግር መሆን አይችልም። እድል ነው የሚሆነው። ይህ እድል ግን ይሳካ ዘንድ ወደፊት መመልከት ያስፈልጋል። ሁሉም ሰው የታሪክና የትናንትና ተንታኝ ከሆነ ወደፊት መጓዝ አይቻልም። ሐኪሞች ጎበዝ ሐኪም መሆን አለባቸው። የሃይማኖት አባቶች ጎበዝ የሃይማኖት አስተማሪ መሆን አለባቸው። ነጀማል እና ብነት ደግሞ ጎበዝ ፋብሪካ ሰሪ መሆን አለባቸው። ትንተናውን ለታሪክ ምሁራን መተው ያስፈልጋል። በኪኩን ጁን ጋፈድ ደሚሽን ሸገር ዳቦ መነዳቦቱ የቢፈሜ መነዳቦ ከነ ከሰቲ ጉያ ሰዲ ቦዳ ጋፊቭ ዴቪያ ጫሉ ኦኤም ንረት ጎሬ ባዬ ሚዲያ ከሰቲ ዴማቱሬ ሐጫሉ ዳፍ ዴቪ ከነ ዶክተር አብይን በከሰነት ከነዛና ሳአኒ ሴና ዱሪ ከና ኡቶካሱ ባኔ ኢትዮጵያ እሴ ብልጽግ ነገረፉ ለዱራሰና ፊዮ እጀነ ጋሪዳ ሴና እሴ ዱሪ ከና ወሊቲ ጢንጣሉ ከና ኡቱ ወረ ኦጉማ ሳቀበኒፍ ኢፍተኒፍ ጋሪዳ ወሪ ዋይፋያረቶ ጀተ ዋይፋያረቲ አኪሞን አቹመት ጀባዳ አረ መዳቦ እጅን አኪሙማ ወልን ፈቃቱ ዮ አርቲስት ይጅረን አጫሉፍ ጀደን ወልታቴ ኤፊ አኪሚ ዳን ፈከይሰኒ ሐጫሉ ዳፍ ዴቢክነን ኢሳ ጀደን ሂንዱበትና ይረን ከናፍ ዶክተር አብይ ሙሚቺ ዋንገረፉ ለድራት ጎዱ ዳፍ ጀረን ሰገንታ ዋንቀበን አርቲስቶተ ዮ ጀረኒ ሐጫሉ ዳፍ ጀደም ዋንቴ ኤፊቱ አርቲስት ሰነኬ ሳን ፈከይሰኒ አኪሚ መቃዳን ወራያ አይማኖት አባቲ መቃዳን ኢሳይደን አዮታብ ኢሳይደን ዴቢ አርቲስት አጫሉ ዘፍ ከነመረ ቶርበን ጉያ ሰዲ ቦደጋ ማልቱራዋት ኩን ጋፈድ ደሚሸኒቲ ጋፊ ነጫሉ ከን ጋፊ ዴቢ ነጫሉ ጋፈድ ደሚ ለማቲ ዶክተር አብይ ጋፈድ ደሚሸኒ ካን ዱበተን አጫሉን ጋፋ ሜቃ ወሬገም ጋፈድ ደሚ ሰጋሊቲ ጉያ አፎር ቦዳይቹ መነዳቦ ከሰዳበተኒ ዳቦ ዳፍ ዋይን አኪሙማ ወሪ ላለቱ ዋይ ሼቪ ሚት አካታቲ ዳቦ ቢሸ ሰምቲ ዋይቆናው ጅምቲ ኡቱ ዋይቆና ሐሳኒ ቀመዲ ቆና ከይሳዱ ፈመነ ዳቦት ዳከሜ ዳቦን ቶልፋም ኡቶ መነ ሬስቶራንቲ ሐሳኒ ዳቦ ከነ መነ ሬስቶራንቲ ደቄ ጉርጉራም ኡቱ ዋይ ሱቂ ሐሳኒ ዳቦ ከነ ሱቂ ደቄ ጉርጉራም ገሩ አኪሙ ማዳ ወል ፈከይሰን አርቲስት ዮጀደኒ ሐጫሎፍ ዴቢታ ዋንቲ ኤፊ ዋንደ ለገሙፍ ጅሩ ዘነ ሞከ ተተከማቃን ሳኒ ናምኔፍ አኪሙ ማዳም ፈከይሰኒ ዴቢ ገነኒፍ ሴና ኢሰ ዱሪ ዘነ ጢንጣሉ ኢሳ ፈያዱ መከይሰት አኪሚዱ መጭማታ አርቲስቲዱ መጭማታ ወጀዳ ይረን ኦብሽመለስ አዲሳሲሞ ጋፋ ሐጫሉን ወሬ ገመሰነ ጋፋ አዋለ ሳቲ ቴሌቪዥን ሳይለት ዋሳኒዱ ኦብሽመለስ አከዋን ኦሮሞ ቢያ አላቲ ጋ ዳባ አደብሉ ዝማ ኦሮሞ ሸነጀደ ሙረቲ ሙርቴ ሰነጅሉዛን ሐጫሉን ሐረዱዌ ገነመሳ ኦብሽመለስ ረጋ ማሊቀብ ማል አፍሪካ ቀባተኒዲ ኡመተ ቲምብርጄጁ ሱሞ ዋው መስሪ ለፋ ቀባተኒ ዋንደ ለገማጁ ቲንጅረሞ ሐሩም ሐጫሉን ወሬ ገመ ገነመሳካ አኒ ሸኔቱ ጉዴ ይረን ወረብየ አላቲ ፔስታሊ ጣምበኤ ከበጃ ዳንከረ ቡሌ ገሌቱ ከነ ጉዴ ይረን ዱጉመ ኦሮሞ ነሚቴ ዱጉመ ነምኒ ኦሮሞ ዳፊን አበደ ጅሩ ዱጉመ ነምኒ አፋን ኦሮሞ ዱበቱ ሐጫሉ አጄሱ ደንዳ ማሊፍ ሞ አጄስ ጉርባንኩን ፖለቲካ ከሰንጅሩ ummata oromo samanjiru worri politika ke sejira te da bashane ka ratti wane do jicha jiru heddu tujira malif hacalun barbadame why hacalun ero hunduma why oromo of oromo gidduti taw argu chala du am filat da jere male oromon abadu akagode damni kana gode damni kana gode jedi wontin ammona dubate da ba kamitti kuba qabenjiru ወር ኢሰዶርሲዘን ወር ኢሰረክሳጅራን ኩን ወር ሰርነ ዱሪዴ ቢሱራ በርባደንቱ በአፍገለ ኢሰደዋጅራ ሐጫሉን ጋፊብ ዴቢ ሳጋፈድ ደሚ አፍሪካ ነገዲብ እዱበቴ ሞቱማ ረት ዱበቴ ኦሎለ ከነረት ኦፍሳጅሩሳን ኢሳን ተከጎዳጅራ ዋንሳን ጎዳጅራን ኢራገመቹን ቀቡሬ ማለ ዳበከሚ መቃን ኦፍኔ ዳቢዮ አጂዝ ሜማሊ ፈጂዝ አበደብሉ ዝማ ኦሮሞሞ ደንዴቲ ዱማ አከሲ ገረጀቢኑ ማ አከሲ ቀባ ስላቱ ቀባቴ ማድርብል ሶምነ ዩሙ ዳምኒ አድብል ሱማ ኦሮሞ ሐጫሉ አጄቻ አበርባዳ ቱረቴ ኦቦሽመን ለስፋን ጉያቶ ኮቲ በከኒ ማሊፍ ኤጉምቲ ጪማንን ጎነፍ ማ ኦቦሌሰ ከኛ ዳባም ሲዘር ዋይ ሴኩሪቲን አዳማ ሊቪንግ ጎደምነፍ
ergi kana ni beku te ergi kana beka ni guya to koti dubbatu te malif e gumsa addangonef malif mo ref acalu mo yero dum kanatti atattaman butani demu barbaachise utula fe fon sakesa rasasin bayin malif ergi akani awalani dufani sirna banani nu kabaju malgati kab ane asirra be dufu fantor ganama sate keeti bidachu da corona virus guya sadif sakattame Resultin itu udah gugya sadi, karena cibiya dek terbal lah, airport itu saya turun kawan tetef, kofat adam pura mereka buat turun kawan tetefan, gugya sadi utuh argenne dete, gugya afro utuh argenne dete, ufne ref boleh saja ini kabajaran awalan, oromon itu be, malif arifatan, mal oksuf arifatan, mal oksuf toki cuman hospitala ke sabatani. Food ani demu barbaachis ergi modeme mo utunam nille sirnan artistoti guutun ratte argamani diisa ummato romondu mayu kanisa yallatu heddu da chaalu ratte argamelle ina walatin malif kun godame malif buttani dem tan tokkichuma amma duguma rehfi a chaalu gafa sana burayu ge edebe amma tu debi ubate deme lubbu me kakaratin badature Wari gava sana wanta kana debi sesela kabajak abuturam male utu amma hajalun nama salpa miti bara hajalun akasin iti ilal tan kana miti bara warraba warribil segena lap eke nya kesa jira gava iti arus wan jala tu fiti aro romon jala la wan kabufi hajalun onne umma to romo kesa jira onne bil segena kesa jira miti Ajalun bil segina abdete biya kesa ta ajra metim sila utusin abdete kashalabbe magala kesa gafa dor sis tur rado witum ummata sa abdete tim ummata ko jere tim oromon ugumo oromo te namne gurba gara artisti kana ratte u kaso jira ijan ilal lille ba ina matul fata hasasa kolfasa dandeti sa ugumo oromo namaka se tokichan abu barbada ugumo damni shane damni addibul zumma oromo namakaro akasika dabam sisa Mal war isa ratti daga ola turan meqa to isin ke sajira isan ratti malif ajje chan kun rawatin utuwa addibul summa oromo namakka sika nu jala gala fatate wai abba be ngara suwa meqa to milan de ma jiro kuno anga safa to jira sin bira war halkani guya daga daba kan ratti gur akamittin hajalun filatam waya chalo me mal gure oromo kami wolette bus daba kamin arab se beka daba siyasa kam ke sagalela ke beka Damni kami yurat tigora, filmi ko pepat tanira, filmi ofikesa ni ko pepat tanira, mumichi ministera guyasa di boda hasan, gena masa acalunga fa wala muv jedu, obushi malit jel kaba dura butani, shane jetan, arifat tani futani jetani awal tan, saba bisati ni mona mota bra, na mota oromon, acalu wajin jahalala gudda kaban, du akana wajiwar fakkesa tani kana kajuara fa, mana ita obobak alefa mana ita tigurtan. Agato kon simbro sadi da ajurto agato kon simbro lama da ajurto ichu obbo shimalles namaka karade mahut kri ne kun fasa jira cha bi hund ofi saati ni fama ka tre hund bi ya ba ka chi ne pe sta ta de ne bore da ma shi ma ni da ne karaja kan shi ma ni hund di no fasi Bojo malis, orang normal juga gejatan. Hanya alun hara ajeva me ganama sah kadi bata ni. Orang boleh danggal, orang shanta gurate gal, orang bakate be jatani. Gaf orang mau boleh tidur jatani. Me orang normal ibra gejatan. Guya to kitit akamitin shanen ajeva zabartan. Mu afan orang mau afan wala urafi. How? Shanen ujindi numa hanya alun kabuman. Wan acalun dubbatika nandura shane itti ara sene mal tu jira oromon artistota woluma galatti malif callistan jecha ture male qofaatti namni acalu ke hisaba se nana jeta jira itti fakko oromo te namni oromon akka sacalu tirasa saqabu miti jahaman lalun jiru
adanya cawabie yero hasa wal jaladom. Iamnat kadat kalat cawun la polis waim la mermerabun besatut masarat. Wanau gudam fasmella uneni nyegar dar kutubul waimmano. Ndum tachamari somso krochim balat cawulai yaganyano. Atau talahun yami yemi balno. Ihenan barasu tanasasyan nasaihun talukota kabulun dahonam. Bamnat kadat kalu satunar. Talqoonum yataqabbalaw koonak shani mohonun ihinnin talqo bemisatubbas saat la oromo hizb indialfillat indum lantam la betsewoch indialfill ihinnin wenjel bemasrat tababaran indalu ummata oromo tif akadarbu ummata oromo tif acalun ajjefamedu ummata oromo tif darba gaaf acalun ajjefame ganamtisa awal sarade tu bosimalis shane tu godenun jetten wiya mato kitti techuda ada na chimmo kun guya kale sate july ko tok ummato oromotif akadar buvi hacalu ajje sudani tababaren billa alek malta tan jerakenya malu bugo zati tabattu ikra obolesa kenya tin tabatna rabbin sodada rabbin sodada motum mankun ikra asalle habqotu disa me ummani oromo ummat oromotif akadar bufitu hacalun ajjeso ichud mal gode obbashi mallesimo doktor abiji damo injirta akale damo oromotum ma wor angor jiru me malifitu hacalu ajjesun ummat oromotif akadar bu barbaatis amma hasam tikun ade adanechin fakkata wan hasab bututa sifis akasi darbu ummat oromofis akadar bu hacalu ajjesu dani nugargari tababaren lubbu namatim lubbu nama tokittim momitim guru wayo nama mitim hacen i don't know namni akka hacalu ummata fakan kenam yerosal patin yerosal patin arganno nama akasi ajjesu dan tababaren lemon እንዴት አጫሉን መግደል እንዳስፈለገ ለምን እንደገደለ በገለጸበት ወቅት ተልኮውን የተቀበለው ከኦነክ ሸኔ እንደሆነ ተልኮውንም በሚቀበልበት ሰዓት ደጋግሞ በሰኔ ወር ለሶስት ጊዜ አላግኝተው እንዳሳመኑት አጫሉ መሆኑን በዝርዝር ባይነግሩትም ብዙ የተለያዩ መገደል ያለባቸው ሰዎች እንዳሉ ይህንን ማድረግ የሚያስፈልገው የኦሮሞ ህዝብ እንዲያልፈለት እንደሆነ እንዱም ይሄ መንግስት በመዳከሙ ይሄ ካልተደረገ የኦሮሞ ህዝብ አደጋ ላይ ሊወድቅ እንደሚችል እንደተገለጸለትና በዚህ እንዳሳመኑት ለሱም ጥቅም እንደሚያስገኙለት የገለጹለት መሆኑን ቃሉን ለፖሊስ በሚሰጥበት ሰዓት አስመዝግቧል ማለት ነው። ስለዚህ እርሰበርሳቸው በትግርኛ የሚነጋገሩ እሱን ግን ሲያናግሩት በኦሮሚኛ እንደሚያናግሩት መረጃ ሰጥቶናል። ኡመተ ኦሮሞ ካምበላረቡ ሳዴ ጅሩቱ አጫሉ ለጀቹ ከሰኒ ሞቱማ ካናቱ ደደባጅረ ሞቱማ ኩኒ ካንደደብሳጅሩ አጫሉ ለካናፍኑ አጄስት እንጀረን ጀቹ ከሰኒ አዳዳነች ሐሳን ከሰወላ ቃጅረም ኢግኒ ቁልቁሉ አከሱማ ሲንጎደ ኢግኒ ቁልቁሉ አርቲስቲን ከኛ ኩንጎቲ ከኛ ኩን ኢጋ ቁልቁሉቲ ኢሚማን ኦሮሞ heddutu boy nama heddutu boy nama heddutu marade biyan ke sajiru kan addunya kan ra immanni artist hacalu tif gota kenya dangale gana afawolisina gana isim maracha jiraza calammo refisa gana isin guba ingubatu iga qulqulluti worri kana gotan isin gugguba gana igni nama qulqullu kana waqayyo samira nifal maf you will see hacen iga qulqulluda nama qulqullu namanamattin dabar nama qoqama ummata saati nama enyumma ummata saati halkane guya ojjetu dangalastan igi samu jirasa cala iga saatu isunguma afanasin ne jiramayyo wan hasu tawali wallaltan haqabe igin biye wali gala adi adanech wandu battembet wal ajira vanike san
motum mangkun la faccha jir ummanni oromo karakna rambunef hajalu nu ajjesi hajalu tu ummat oromo rakorabu zajira mo hajalu tu motum madad dabsajira wante akka motum mangkun hindaddamnef nu ajjesi tinjetan akka siti ho tega akka siti kanachuram hasan ke sanis kanum motum mangkun daddabajir motum mangkun daddabu rankanke ummati oromo mo rakorabu ajir akka motumman kun ndaddamnef akka ummanni oromo rakorambunef hajalun ajifa muqaba akka setinu dubacha jiru adanachi ranisnif debia buannannat gun talkon bemisatubbet saat ehe mengist yewodekane yallo ye oromo hizb gudat lay yewodqal ye oromo hizb gudat lay ndayewodq inqifat yemihonubin sewoch masoged talko endehona በእምነት ከደት ቃል ውስጥ ገልጿል ሞቱማን ኩን ደደባጅራ ሞቱማ ደደቢ ሞቱማ ከነራን ከንቃዜ ኡመኒ ኦሮሞ ረኮ ከሰቡ አዋንቴ ፈጫሉ ወጀፈሙ ቀባ ሞቱማ ከነ ከንደደብሳጅሩ አጫሉዳ ሰበቢ ሞቱማን ኩን ደደባጅሩ ፍሞ ረኮ ከሰቡ ወረ ሞቱማ ተከነ ጎደይቹዳ ሲፊስ መዋሲላ ነዋንቴ ኢሳ አጄሱን ንገርጋሪ አፋኑ መትልለት ንልፋቱ kawan kalamen dutetti akawaretti sarendu tetille lakkan afanu mattille afanu mattille karoke nyaga naga faasa afanu mattille nulfatu igni qulqullu kino akkasisi nirka ballet gena isin jonjessa haasa wole wallal tankino afanu romo haasa mumiche ministera tenes gafa nobeli ragalan afanu romo haasa addada ne chis kino har afanu romo haasa isin wana softani wan qabda wole wallal tan አባና ሆሞት እሺ ምን ነው አለው አጀቻ አርቲስት ሀጫሉ ረት ከንርባታን እንድቆፋ ጥላዬ ዋሚ ዳካን ጀደሙ ከንቲ ዱካቴ እን አንተ ይግኒ ቁልቁሉ አከስ አፋን ከሰን ወላህቹ እንድቆቱ ዋቀዩ ተፈልመ ዋቀዩ ዋቀራ ፈልመ ይገ ቁልቁሉ namni kun nama qulqulluudha duga oromo sinenjeda ojinjira dembe walin olembe ka walin bulembe ka nama qulqulluudha igni qulqullu igni nama kana igni ergama waqayyo te kun ummata oromo te nama ergame du fedda gana isin machesa gana isin machesa wan fetan tikaba wan fetan makada abba fetan jira gana isin maracha hacen jiraza caala amma isin marachuuf deema jiraza caala oromon sababi yaceen worega mefi gargarin baatu oromon tokkotaati hacaalun reefisas tokkonu goda sagaleen sabara bara ngurra keenya keessa jira onne keenya keessa jira tokkotaana tokkonu goda harras asumarratti agartu yeronduma asirratti gaafa gartan garaan isin gubata isin gubakun bakkanduma jira mana oromo keessa jira kun mana oromo onda ke sejira kun media oromo ondu ma ke sejira la fatta integartu gara singuba hingubattu gara afa wolisi wallalsis talahun yaminna abdi alamayyo bequtitrachi sinu yewalu sihon kebede gemachu gin እየተፈለገን ያለው ለግዚያው ስለተሰወረ ጥቅሌ አቃቢ ህጎ በመስሉ ላይ የሚታየው አቶ ከበደ ገመቹ በወንጀሉ ፈጻሚነት ሶስተኛ ተጠርጣሪ እንደሆነና ህብረተሰቡም ጥቆማ በመስጠት እንዲተባበር ጠይቀዋል። ቪዲዮን ኩን ከመጣን ፈሜ ፋና ብሮድካስቲንግ ጉባረት ታይሚን የሮሳይረት መጣንሰኒ ጁላይ ጋፈቁር አተኮ ሳይቲ ሸኒቪ ደቂቃ 48 ታይሚን ከነት ምጓን እሱ መከንቆቲ ተተውረደንዳ ደቂቃ 48 ረቲ ነምኒ ከበደ ገመቹ ጀደምኩን ወሮተ ሰደን አጫሉ አጄ ዘንከሳ እሰተኮ በርባደማ ጅራ በከ ህምቤ ከምን ለዮደቀዩ ቪዲዮሳ ፊ ፒክቸርሳ አመ ሚዲያ አንገለክነኒ ሚዲያ አንገለክሰን ሱራንሳ እሱ መከነ ጉርባ ከናቹ ጉርባ ከነቱ ወረ ሰደን ሰነከሰ ጅራ እሰ ወረ አፋንት ግሪፋዚና ሳንከሳ አፋን ሮሞቲ ዲሞ ጥሌ ያሚት ወራ ሳንከሳ ይቹዶ ሐሳን አዳነች ሐሳን ኩዲ ከነንት መጠንፈሜ የሮሰና ህንቱሬ ደቂቃ ኩደም ቦደሞ ክኖ ኢላላ ሰረቲ ፋና ብሮድካስቲን መጠንሰ ፋና ብሮድካስቲን አስቲ መጠንሰ ሳይቲ ሸኒ ጁላይ ጋፈ ኩደ ተኮ ሳይቲ ሸኒፊ ደቂቃ ሸንተሚ ሰደቲት ጅጅረመ ደቂቃ ኩደ ነግዱቲ
berrefam musana berresun yu erot ko na marra frota dekika kurang gidutti bar enne barbada ma ture qabame rajara eu qabama kabade gamachu qabame dan mattansa sa ne giddu yu wanto konjuru isanu melamantu jira gidutti wanti mattanfa me to konjuru kana ad ibsa ad adanech kenan sanarti anse ka mattanfa me kan dekika kurang gidutti garu gurban qabame daqiqa kudan kana gidduti televisioning gallakki se acci gorame si gorame tu fidelinu timattansani qabame ranu injiran kana fakkata video onsa warabe gallakki se kuni video sa warabe fana broadcasting suri page kijibata kanjenne fi followeri me kakkabani undumasa asarattin akka video ti warabe followerin sa 1.943 kana cira jiru mata mileni tokof ibba sagalifi afurtami sadifi ibbala maf afurqaba followerin acira jiru echuda filmi kana dalaga ma jira echuda daika ku dan bodan moga di basani qamne rairan gara fula durati wan baye dufuf jira wan baye tu hasa muf jira filmi baye dalaga muf jira oromo of oromo walitna ku dafi namu mo tokko tumo du feju bor anata je se yeda faro romo te nasa abalu tan yerge abalu nerge de mali filmi jira kana ni ben kana ndura gingilcha ke sa sitte men tura gingilcha tokko fa gingilcha ke sa te kana sitte me documentary abawrat dalagame obs galakise achi mo obudin kuda sadaffan e nyura je ne e ga tura filmi sadaffa du fa jira filmi sadaffan sunu mo e nyuda je ne an namakenya hayu kenya gota kenya hala kana ni galafa to jere yanne jawari ne gatur garu daga to kon simbro sadi hates nurra furata di bawakala garbas qabani jawari sin qabani wan baaye gorani media omnis achuman duka cusi san jechura halli de majru kana filmin dalaga majru kana filmin dake garu namatti bua mun qabnetti buan nama oromon akka ijaddilal nama oromon itti dukasu miti ti kabalu miti arkayti buu miti ti akka qarotti ijaan ilalten qufne yeroonni wallis yeroonni deemu wayyaasa alle qabachu daf hiqatan itti dufan jechuudha oromo kana goda jenne yaanna for what mal gode oromo wiyato ko namni kun oromon tunne way haqa oromo kana ndura dugwa dubbate male wiyato ko hammenya daaba haseen beku guyyato ko hammenya worada dela jiru hasa embeku guyyato ko hammenya worra shane sanjira di hasa embeku guyyato ko hammenya nama kamya hasa embeku gafi debi sa ke sette garu roro motumman ummata ranga ajiru hasa em mumichi ministera guyyasa di boda gadi bani debi kenani kana be nanuti utunamni kun ina walamin utunamni kun bokonna nargatin enyun akajjesan obshimalle sunutiman utu oromon gadibe ina walatin nurra fudani atattaman tiyaran furoida kani awala rasasa qama ke sallen bafne namota baaye tu finfinne ke setna mota gurgudda addo jiranalle de ngadde sambradu esterna ngegge fame dakame awalame dirqama oromon finfinne tawalamu qab dirqaman botta walamu qab namije malif arifachi fame why what is behind mali mafi yu arifatan oto shane isan jiran kana tu godete sila fudani oromo funduratti himani jara worra kana godi funduratti ajjisani sirna gota kenya awalla tur ina arifatan garu arifatan to kichu man fudani to kichu man hospital afudai to kichu man awalu da arifatan kus iga kulkulluti ka iga kulkulluti dafani obraga gesu barbadan hinge gesitan fon samale barabara lappe kenya ke sejirata surran sagana sae singuba anke shows asumarata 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 isinguba isinguguba lappe oromo ke sejira iga oromo ke sejira mana oromo ke sejira ace bakkada tanu ndumat gubatu gana wardi kaya kagana daladan wardi iga kulkullu kan dangalastan iga ke san waqayyo tu dangalas in dangalatu igni ke san in dangala iga kulkullu dangalastan waqayyo tu namal iga kulkullu dangalase mo dangalasa ina fugun namni wan facase yammat bokollo facaste tafina ammatu bokollo facaste bokollo du muhammad du afacaste du muhammad ma sangama la fambat ma sangama la fambatu talba facafa tatati talba facafa tatati
Tokko du'e tokkon taa'u wal gaggalaa fa'tataati, wal gaggalaa fa'tataati. Emulee yaa boora boorri lola malee maal gooti koorri. Qabsaa'onni Oromoo, dhaaboleen Oromoo hamma isin danda'ametti tokkummaa keessa irratti cima. Hacaaluun kana isin kadhachaa ture. Isin warra narra dandeettii qabdan, warra na dhaluu dandeessan, warra na guddistan, ani garuu amma dandeettii kooti, amma wallaaluma kootiin isin gorsa tokkummaa irratti cimaa isin jedha. Tokkummaa irratti cimaa fi ergaa isaa dhumaa isinitti dhaammate kana. Hoogganoonni qabsoo bilisummaa Oromoo, aktivistoonni Oromoo, qeesonni Oromoo, luboonni Oromoo, qeerroon Oromoo, qarreen Oromoo, ummanni Oromoo qotee bulaan daldalaan bakka jirtan tokkummaa keessan cimsa. Haceen kana nutti dhaammate. Hacaaluu jiraachisuun tokkummaa keenya cimsuudha. Ergaan isaa kana. Isaan warra na dhalchan, warra daandii natti agarsiisan, warra wareegaman, warra aarsaa meeqa kaffalanii na dura waa meeqa ta'anii beekan. Garuu aga wallaalummaa kiyyaatti waan naa galte tokko. Kan kolfaan hin godhiina. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa. Kan nama nyaatu nu keessa jiran maasaan gamaa lafan baatu maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafa tataati talbaa facaafa tataati tokko du'ee tokkon taa'u wal gaggalaafa tataati wal gaggalaafa tataati